Aangoo isin haa qaqqabu bakka jirtan hundatti. Galanni koo baay'eedha. Na gargaartanii dadhabbina kootti dhukkuba koorratti na qaqqabdanii na jabeessitanii. Walakkaan keessan na haa bilbiltanii na jabeessitanii. Walakkaan keessan qaamaan na bira jiraachuu dadhabuu keessa irraa kan hafe. Qabeenya qabdaniin hundaa na gargaartanii na jabeessitanii amma yoonaa na geessanii. Walakkaan ijoolleen koorri as jiran biyya keessa jirani. Fageenya isaan hin dhowwiin. Maallaqa dhabuun utuu isaan hin dhowwiin dhuftanii na gargaartanii na ilaaltanii na biratti gammachuuf gadda kora duukaa dabarsitanii. Isaaf eebbi koo eebbi garaa korraa sini haa qaqqabu. Eebbisee sin hin finne ammas dabalee sini haa qaqqabu. Margaa lalisaa bal'adhaa. Arbummaa jaalattee har'a nu deebitee eebuuf gachaanattee Oromiyaa biyya hundeen baraafamtoo qabsoomnee ilmaan kennu lammaffaan yoosoo. Oromiyaa biyya hundeen baraafamtoo qabsoomnee ilmaan kennu lammaffaan yoosoo. Ijoolleen kun wanti isaan himuu barbaadan gosa isaanii Oromoo ta'urraa kaasanii fiixa sanyii isaanii amma dhumaatti haasa'uu dandeettii qabna. Sana nama keenya beeku hin jiru kanaafuu of barree sirriitti akaakayyuu keenya amma. Sabni kee? Gosti kee? Balballi kee? Ati kee eenyu? Guutamaan kee eenyu? Lola kee eenyu? Ilmi kee eenyu? Ayloon kee eenyu? Biraatti kee eenyu? Tarreen kee eenyu? Argata kee eenyu? Kuchane kee eenyu? Feelaa kee eenyu? Garsa kee eenyu? Baabbo kee eenyu? Allo kee eenyu? Fakaddiin kee eenyu? Oromoon kee eenyu? Sakenya rakkaun dandeessu. Sabni kee maali? Gosti kee? Balballi kee? Ati eenyu? Guutamaan kee eenyu? Lolo kee eenyu? Ilmiin kee eenyu? Aynoon kee eenyu? Biraatti kee eenyu? Tarreen kee eenyu? Argata kee eenyu? Kuchane kee eenyu? Feelaa kee eenyu? Garso kee eenyu? Baabbo kee eenyu? Allo kee eenyu? Arbe kee eenyu? Fakaddiin kee eenyu? Oromoo kee eenyu? Baatlee waggaa jechuun dandeessu. Wata
keessanii dadhabuu fandeema fiigicha koosmitaan jira ijoollee koo har'a qabeenya keessan isin barbaadu jajjabinni keessan isin barbaadu sagalee keessan isin barbaanne ijoollee koo har'a hunda keessanii tokko taatanii tokko fuuldura akka dhaabattaniin arguu fedhe ijoollee koo har'a isiniin barbaada ijoollee. Nuti dargaggoonni abdiin saba Oromoo magaalaaf baadiyaa Booranarraa ka'ee kan Yejjuu kan Raayyaa kan kaabaa kan bahaa kan kibbaa kan dhiyaa shamarran walaabuu ilmaan Oromiyaa ijoolleen addeedhaa nuti qeerroon biyyaa bilisummaaf kaane dhaabbanne waardiyaa alaabaa bilisaa kan mallattoo odaa asxaa saba Oromoo kan seenaa kan aadaa nu dhalataan ammaa ilmaan abbaa gadaa Oromiyaaf du'uu fi kunoo seenne waadaa obbolaa jabaadhaa kan malkaa gannaalee jagmoonni bosonaa tan waabee shaballee gootota shawwaadhaa korommiin salaalee furee nutti hin dabrani nafxanyaan maqalee biyya keenyan bitani nutu du'a malee gabrummaa baaddannee maaliif jilbeenfanna kottaa tokkummaadhaanii harka wal qabanna nu ga'ee beekannee kaa'ani lolanna biyya Oromiyaa bilisa baafanna hayyoota Oromoo Booranaa Negelle dhiirran siqqoo mandoo kan diidaa'aaf baale ilmaan uutaa waayyuu kan Arsii Nagalle dargaggoota jaawwii bullallaaf wacaale ilmaan arfan qalloo konyaa kurfaa calle jajjabeedhan carcarii ona kaarramille kaarrayyuu fi itu magaalaan fantaalle wallaggaa fi jimmaa iluu abbaa boraa kan bunnoo baddalle hattiyoota walloo kan naannoo sagale dhukaaftota shaggaree gafarsaaf gullalle hawaannisa fixaa kan karaa maqale dargaggoon Oromoo dammaqee hin rafu ofii lafa ciisee diinaaf siree nafu gabrummaan kaleessaa lamuu nutti hin dhufu odaan qaajimaadhaa nurratti waan tufu odaan qaajimaadhaa nurratti waan tufu
When you wanna look tough, tell them where you from. When you wanna look tough, tell them where you from. When you wanna look tough, tell them where you from. When you wanna look tough, tell them where you from. What it do? I come jirtu naga. What it do? I come jirtu faya. What it do? I come jirtu naga. What it do? I come jirtu faya. Oromon, gangster Abdi. Oromon, Ranger Abdi. Oromon, Humnak Abdi. Oromon Garu Pimpin Abdu. What's up? My name is Born to Hawilensa. Oromian princess from Walaga. My best friends beef to give each other. They're rapping it hard from up in Wallo. But the best one of all, Iniram Fatin. Her name is Marartu and she got a bling bling. That's what you call a true Oromo queen. Yowambiran Amane Kanuma Amani. Oromon, Sidar Abdi. Oromon, Budena Abdi. Oromon, Sabontuk Abdi. Oromon Garu Pimpink Abdu. Akam Jirta, Bilise Borana. My sister Shage, she is from Jimma. My Ayu Ayantu from Hararge. Adadak Anani is from Bale. Akko Jitu is from Shawa. Dubri Lalise Arsi Ira. The best people in the world are Oromo, not Ethiop or Somaliana. Not from Eritrea or Kenya. Kan Oromiyati, Kanu Manjeta. Oromiyani Birisomti Jeta.